السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرتوا نقاك السني. Good morning. صباح الخير. بفتني جرتوا كم نقانا بقى جراتني كم صومنا الراكم إن شاء الله. دي سني تجرى إن شاء الله. كم جرتوا نقاك السني جبتوا بقى جراتني جمع مبارك هالجماعة صح يا جماعة. كوسي أنا سوان فايدة مرة أنا سني في مو في ممكن مو في إيه كسم موزن ساكيدني بيكتو. أنا جيتو أنا توني يرو باي فولكية كم أجرتن كنا فولكية كل وانت كفران كب كريمي تكن فايدة كريمي نم عدي سنة اللي واتك فايدة إنه ما جيتو أبو يوم تكاو كريمي فولنا ما عديسو وكني من فولنا ما مرق بس أبوياتك فايدة من بيك وارتنا جابر والله يجونا أكف بيكو جل كبير رايجونا وانا جيتونا يرو باي فايدة بيجي كانت اللي بيجي تران كيستي قد اللي حامة بيجي كان كيست اللي أخبار اللي وانت هنجم ما فايدة مجرو كان جيتونا من أسرانين كأني كان فولك يترتي في شفنينا وانتوتا كبوريمو مال وانجد أنسانا مرتين باسني وانا يرو باي فايدة ما نبيك تفولك يرتي جيتونا فيك أهمك يهون داو أما حركك يهوني وانو جدو فكاتو قرو موتو هوجنا نجدو وفتر كان ميجو فأنجرا وان باي فاقوچو نجرا وفتر ميجو ما انو ميشافا دو ميجو ندقا قرو مو أني جيتونا akkuma fayyadame akkuma jechuudha hojii hojjedhee ka'een akkuma immoo hojii san hojjedhee ka'ee as deebi'een fuula kiyya yookiin immoo harka kiyya yookiin immoo fuula kiyyatti keessattuu harka kiyya hedduun eeggadha. Vaaziliinii fi kireemii niiviyaa kana fayyadamtan jechuudha. Kireemii niiviyaa kana jechuudha kaa doktoroonni ni ajaja waan ta'eefini kireemiin niiviyaan kun aynata meeqan jira aynata lamaan jira. Tokko immoo diimadha tokko immoo tu isa kana jechuudha. Tokko diimadha tokko immoo azraadha. Azraan kun baay'ee bareedadha. Fuula keenya fillee hedduu bareedadha. Qaama keenya hundaafuu hedduu bareedadha. Faayidaan vaaziliiniin qabdu waan baay'eef vaaziliiniin waan baay'eef nu fayyaddi. Faayidaan isiin qabdu waan hedduudha. Isiin fooliin qabdu ammallee vaaziliiniin jechuudha gosa hedduu jira. I think gosa sadii na fakkaate gosa sadii kana keessa vaaziliiniin takka tan shokolaatan dalagamtee jira. Vaaziliiniin takka akkanumatti maqaachuun suni vaaziliinii zimbiloodha orijinaalaa miti. Vaaziliiniin tuni jechuudha orijinaala wallahi jechuudha qaama keessan harka keessan fuula keessan yoon fakkeenyaaf mataan isin bowwaafatee isin dhukkubee mataan keessan bakkee kanatti waa wayii nama dhukkubaa isin dhukkubee vaaziliinii kana fuutanii jechuudha. Vaaziliinii kana fuutanii kutattanii itti yoo sukkuummattan jechuudha. Baay'ee jechuudha fayyaa keessaniif illee hedduu isin gargaarti. Vaaziliiniin akkasuma immoo rifeensallee ni dheersiti jedhu warri onlaayinii irratti hojjetu warri yuutuubii irratti hojjetu jechuudha. Biyyoonni biraa namni keenya isin jechuudha shamarran keenya vaaziliinii tana baay'inaan fayyadamtanii baay'inaan jechuun tingi ingootanii namoonni vaaziliinii kana fayyadamu Itoophiyaa keessaa warra Amaaraati warra Abashaati onlaayinii irratti illee kan ittiin hojjetan warra Abashaati. Vaaziliinii jechuudha fayyadama. Vaaziliinii fayyadama ammallee jechuudha shamarran keenya yeroo fakkeenyaa fi yeroo meeshaa dhiitan jechuudha. Yeroo meeshaa dhiitanii bishaan oowwan hin dhiqina. Bishaan oowwaa hin fayyadaminaati. Bishaan isin fayyadamuu qabdanii bishaan qorraa akka ta'u jechuudha. Maaliif yeroo san bishaan oowwaa fayyadamtanii yeroo harka keessan jechuudha. Bishaan san keessa as fuutanii isin immoo otoo daddaftanii uf yaadattanii hin haxaattan waa harka keessanitti haxaattan fa'aa ta'a. Harka keessanii isin jalaa koshorratee isin jalaa jechuun qorri isin dha'a jechuudha. Keessattuu yeroo qorraa jechuudha. Qorri isin dha'a booddee bakkee sun maal ta'a? Deebi'ee gishiratee deebi'ee isin ho'isa jechuudha isin galee. An amma akkasii ani jechuudha amma bishaan oowwan meeshaa hin dhiqu wallahi
bishaan oowwan meeshaan dhiqu kan ittiin dhiqu bishaan qorraadha. Yeroo baay'ee yeroo tokko namoonni tokko dhufee na wajjin yeroo hojii hojjetu ati maaliif bishaan oowwaa qorra keessa bishaan oowwaa ni jira maaliif hin fayyadamne maal mannaan jira ani garuu yoo bishaan oowwaa fayyadamuu hin barbaadu. Maaliif faayidaa jechuun akka jechuun harka kiyya booddeen jalaa hin bannee fi qubbiin kiyya kuni akka booddeen jalaan koshorree jechuudha. Saniif bishaan oowwaa fayyadamuu hin jaaladhu. Bishaan qorraa fayyadama. Kanaaf bishaan qorraa fayyadamaati waan amma isiniin jee kanatti fayyadama. Qaama keessan hundaa'u waan bakka hundaa'u yoo haxaattanii qaamni keessan laslaasaa isiniif ta'a. Isiniif hin bareeda. Dhalaate hatta dhiira hojjechuudha warrummaa dhiira tooyyuu meeshaawwan kanneen fayyadamaati. Vaaziliinii fi kireemii kana jechuudha. Isin hoyyuu isin fayyadamaa jechuudha isinii galee. Akkasii isinitti haa tolu har'a kanuma isiniif himuu dhufe.